Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Guddina ulfina haadhaaf abbaan Qur'aana keessattis akkasuma hadiisa Nabi Muhammad keessa Sallallaahu Aleyhi Wasallam bifa adda ta'een ibsaman keessatti dhala ilma namaa keessaa Anbiyootatti aanee ummanni ulfina qabu haadhaaf abbaa ta'uu Rabbiin ragaa bahe. Inumaa osoo jarris amantii ykn aqiidaa ati irra jirtu islaamummaa ati keessa seente kanallee seenuu baatanii kabajni isaanii kennamu, ulfinni isaanii kennamu umrii kee guutuu keessatti akka dirqama ta'e Rabbi Qur'aana keessatti murteessee Nabi Muhammadillee sallallaahu aleyhi wasallam hadiisa keessatti mirkaneessanii jiran. Akkuma Rabbiin jalla fi ulaah yaquul wasaahibuhumaa fiddunyaa ma'ruufaa. Waan seera kiyya hin cabsine, daangaa kiyya hin tarkaanfanne, seeraaf heera kiyya hin tuqne keessatti jara bira dhaabbachuun, jara tajaajiluun, ulfina isaanii kennuun sirratti dirqama jedha Rabbi. Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. An Asmaa'a binti Abii Bakrin radiyallaahu anhumaa qaalat qadimat ilayya ummii wa nahnu fii Makkah. Haa Asmaa'a binti Abii Bakrii intalli kabajamtuun sun jaartiin Zubayr ibn al-Awwaam akkana jetti, Osoo nu Makka jirru haati tiyya dhuftee mana keenya qubattee, gaafa san isiin wahiya mushrika, Rabbitti hin amanne, kufrii keessa jirti, shirkii keessa jirti, osoo isiin shirkii keessa jirtu akkamitti isii tajaajiluun danda'ama? Rasuula Rabbii gaafachuuf Nabi Muhammadiin bira dhaqe jetti sallallahu aleyhi wasallam. Yaa Rasuulallaah, haati tiyya dhuftee mana kiyya qubatte, garuu isiin hin amanne, islaamummaa keessa hin jirtu. Isii tajaajiluun, tola itti ooluun danda'amaa? Jennaan, haala isiin seera Rabbii keessatti dirqama, seera Rabbii waan cabsu keessatti sirratti dirqama hin goone, waan seera Rabbii hin cabsine keessatti isii tajaajiluun sirratti dirqama jedhani Rasuuli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Kanaaf haadhaaf abbatti tola ooluun bakka afuritti qoodan ulama'ani. Tokkoffaa, haadhaaf abbaa keessaa kan irra ulfaataa, ka irra kabajamaa, ka irra waajibaa, ka irra dirqamaa haadha. Akkuma namtichi tokko Nabi Muhammadiin bira dhufee sallallahu aleyhi wasallam faqaala yaa Rasuulallah man ahaqqu nnaasi bihusni sahaabatii yaa Nabiyyallah, namni ani tola itti ooluu keessatti, ufitti maxxansuu keessatti, tajaajiluu keessatti sadarkaa duraa isaa kennuu qabu yaa Rasuula Rabbii eenyu jedhee gaafannaan qaala ummuk, haadha teeti jedha Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Qaala thumma man, itti kan itti aanu hoo ilma namaa keessaa jennaan qaala ummuk, haadha teeti jedha Rasuuli Rabbii. Qaala yaa Rasuulallah thumma man, kan biraa hoo jiraa yaa Rasuulallah? Qaala ummuk, haadha teeti jedha Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Qaala yeroo afraffaa keessatti thumma man yaa Rasuulallah, ka itti aanu hoo yaa Rasuula Rabbii eenyu jennaan faqaal thumma abuuk, abbaa keeti jedha Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Ulfinaa fi kabaja keessatti haadhaaf abbaan wal hin qixxaa'an. Sababni isaa laaluu isiin argitee fi laaluu abbaan kee argetu wal dhaba. Garaa isii keessa taa'urraa cinqaa isiin argite gaafa si deessu laaluu isiin dhandhamte haga gaafa ati guddattu harka 100 keessa harka 80 namni jireenya kee keessatti si saahibee, sitti maxxanee, gammachuu fi rakkoo tee waan hunda argu, ka waan hunda si wajjiin ta'u haadha keeti, abbaa kee caala. Akkuma abbaan lubbuu ofii bira dabarsee, osoo huccuu bareeda hin uffatiin huccuu bareeda sitti uffisee, osoo nyaatee garaa hin geeffatiin afaan ofii jala dabarsee si nyaachisee, alatti nama meeqaan wal fixaa si qallabee bakka guddaan si gahuuf, Haa haatillee taatu garaa keessatti baatii 9 ulfooftu, innillee cinqaa mataa keessatti baatii 9 ulfaahe. Gaafa isiin, gaafa ati garaa haadhaa jirtu innis mataa keessaa si qaba yaada kee, rakkoo kee. Haa wal qixxaahuu dhabullee keessatti garuu haadhatu sadarkaa ol aanaa qaba. Akkuma hanga miidhamaa fi dadhabbii laffaatii, ta'bii ilmi namaa qabuun sadarkaan isaallee wal caala. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam harka afur keessa harka sadi haadhaa kennan. Nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu. Akkasuma ja'a sahaabiyyun ila nabiyyi sallallaahu aleyhi wa sallam. Sahaabtichi tokko Nabi Muhammadiin bira dhufee yaa Rasuulallaah innii qad ghibtu an ummii, yaa ergamaa Rabbii haadha tiyyarraa fagaadhe yeroo dheeraa. Yeroo an deebi'utti fawajadtuhaa annahaa qad maatat, duute duniyarraa godaante jedheen. Isirraa sadaqachuun danda'amaa yaa Rasuula Rabbii? jedhee Nabi Muhammadiin gaafannaan, ee jedheen Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Achumaa masnoon tiyya haxiriin timiraa fi bishaan bareedaan keessa jiru bi'irii wajjiin ati beektu sun ta karraaf jirtu sun. Guututti haadha tiyyaaf sadaqadhee jira, ati ragaa naa tahi jedheen Rasuula Rabbiitiin sallallahu aleyhi wasallam. Kana keessatti immoo mee ulfina, kabaja sahaabotaa fi taabi'oonni haadha ofiitii haadha ofii tajaajiluu keessatti, abbaa ofii tajaajiluu keessatti qaban seenaa bahara galaana keessaa hamma ta'e tokko isinitti haa facaasu. Keessaa tokko kan jalqaba irratti sahaabaa Rasuula Rabbii keessaa dursuu qabnu seenaan bareedaan jiru seenaa Abdurrahmaan ibnu Sakhri Addawsiy kan jedhamu ka maqaan isaa Abuu Hureyraa jedhamuun beekamu radiyallaahu anhu wa ardaah seenaa isaatu jira ka haadha isaatti wali hidhannaa qabu. Rasuula Rabbiitti itti dhufe gaaf tokko Abaa Hureyraan boohaa imimmaan gad naqaa Nabi Muhammadiin bira dhufe. Faqaala lahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam maa yubkiika yaa Abaa Hureyraa? Yaa Abaa Hureyraa maaltu si boochisa jedhaniin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faqaala yaa Rasuulallah anna ummii mushrika haati tiyya islaamummaan seenne. Dhandhama nu dhandhamne kana toohida mi'aan dhandhamne kana dhandhamne. Kana bira tarkaanfattee immoo wa asma'atnii fiika shay'an akrahuhu waan fokkataa waan sila an gurri kiyyatti dhagahuu jibbu waa'ee kee keessatti xiqqo dubbii wahii jettee saniin qalbiin na dhahe saniif bohuu jira yaa Rasuulallah mee akka Rabbiin qalbii isi tana toohidaa balbala banuuf du'aa'ii naa godhiif jedheen Nabi Muhammad ilaal kabaja haadha mi'aa arge kana ulfina arge kana kabaja har'a argate kana Abaa Hureyraan toohida amma argate kana. Maaliif jennaa waa hunda keessaa wanni haadhaaf abbaa kee ati tola itti ooltuun waan isaan gara Rabbiitti isaan dhiheessu. Yoo isaan kufrii keessa jiraatan jalqaba tarkaanfiin duraa ati irratti hojjatuu qabdu osoo qalbii isaanii hin cabsine osoo hamilee isaanii hin tuqne islaamummatti as affeeruu. Yoo osoo isaan islaamummaa keessa jiran seerota Rabbii sirnaan kan qabanne ta'e yoo isaan salaata Rabbii quba hin qabne ta'e tola itti ooluu keessaa inni hangafaa toohidaa wali hidhuu Ibaadaa Rabbiitiin walitti fiduudha. Ka har'allee borillee isaan fayyadu isa kana waan ta'eef. San booda Abaa Hureyraan Nabi Muhammadiin sallallaahu aleyhi wa sallam, Yaa Rasuulallaah! Akka Rabbiin qalbii haadha Hureyraa, haadha Abii Hureyraatii toohida galchee mi'aa an dhandhame kana Rabbiin isii kennu du'aa'ii godhiif jedhe Abii Hureyraa Nabi Muhammadiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Jennaan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam, Allaahumma ihdi umma Abii Hureyraa Yaa Rabbi haadha Abii Hureyraa naa qajeelchi jedhan Rasuulli Rabbii. Qajeelchii bareechi naa fidi jedhan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam. Harka isaanii ol fuudhanii Abii Hureyraan Rasuulli Rabbii du'aa'ii tana goonaan gadi bahee fiigicha itti tuqe. Akka asii ce'u asii fi asii fiigu mana dhaqe. Li'annahu ya'lamu anna du'aa'a Nabii sallallahu aleyhi wa sallam mustajaabun laa mahaala. Du'aa'iin Nabi Muhammad dhibbarraa dhibba qeebalamuu waan beekuuf ammumatti sanuu mubaashara kallattiidhaan ammuma tan akka qeebalamu abdii Rabbirraa waan qabuuf Abaa Hureyraan Nabi Muhammad du'aa'ii afaanii fixannaan gadi bahee fiigee qajeele gara mana haadha isaa Abii Hureyraan. Wa min al-ajaa'ibi wal-gharaa'ib waan si dinqisiisu waan si ajaa'ibsiisu keessaa yoo Abaa Hureyraan mana gahu haati Abii Hureyraa balbala manaa keessaan cufattee sagalee alatti gadi ergiteef ka maal jedhu Alaa rislika yaa Abaa Hureyraa tasgabbaa'i bakkuma san makaanaka bakkuma jirtu san turi mee afachu mee jetteen Abaa Hureyraan haati Abaa Hureyraa yoo inni ala dhaabatu maal dhagaha mana keessa sagalee nama bishaan dhiqatuu dhagaha. Ta'ajjaba Abu Hureyra anna haadha alwaqt laysa waqta alghasli yeroon kun wayta qaama namni dhiqatuu miti. Haati tiyya maal taatee qaama dhiqatti jedhaa jira Abi Hureyraan. Qaama dhiqattee geeffattee haati Abi Hureyraa uffata uffattee wa ta'ajjalat an khimaariha huccuu matatti gad uffattu dagattee jechuun jarjartee ariifattee balbala bantee Abi Hureyratti akkuma gadi baateen osoo bishaan isirraa gadi coccobu qaalat ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasuulullah. Allahu akbar Allahu akbar yoo isiin kana jette Abaa Hureyraan ammallee fabaka in boohe Abi Hureyraan ammallee reef boohicha kamiin boohe Abi Hureyraan? Isittu toohida Rabbii didee Nabi Muhammadiin arrabse. Nabi Muhammadiin waa jedhe. Saniin boohaa Nabi Muhammadiin dura dhaqe, bira dhaqe reef. Daqiiqaa muraasa booda ammoo Abi Hureyraan imimmaan gad naqaa dhaqe ammas gammachuu du'aa'iin Nabi Muhammad yeroo muraasa keessatti awwaatamtee haati Abi Hureyraa Islaamummaa seenuu san dhaqee abshir yaa Rasuulallah faqad aslamat ummii Yaa Rasuula Rabbii gammadi haati tiyya naa islaamofte jedheen. Achii Rasuulli Rabbii harka ol fuudhee ammallee du'aa'ii godheef. Yaa Rabbi Abii Hureyraa fi haadha Abii Hureyraa. Jaalala isaanii qalbii ilma namaa keessatti darbi jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akka gaafa sanirraa jedha Abii Hureyraan radiyallahu anhu wa ardaa, maa sami'a bi ahad wa ummii, namni tokko anaa fi haadha tiyya dhagahee kan nun jaalanne duniyaa tana gubbatti hin argamne jedha du'aa'ii Rasuula Rabbiitiin Abii Hureyraan. Sababa san Abii Hureyraan haadha isaa kabajuu fi haadha isaa tajaajiluu fi haadha isaa jalatti galee jireenya isaa guutuu haadha isaatii kennee, hattaa ulamaa'ni taarikaa wayta lafa kahan, Imaamu Zahabiin fa'a, maa hajja Abu Hureyraa ilaa an maatat ummuhu, haga gaafa haati isaa duututti Abi Hureyraan hajjii hin deemne jedhan Abi Hureyraan radiyallahu anhu wa ardaah. Abi Hureyraa wayta karaa gaara keessa oolee waa dalagaa oolee wayta galu, balbala alaa wayta seenu, faqaal assalaamu alayki yaa ummi wa rahmatullaahi wa barakaatuhu, yaa haadha tiyya, nagaaf rahmanni Rabbii sirra haa jiraatu, jazaakillaahu, Rabbi jazaa sii haa kafalu, kamaa rabbaytiinii sagiiraa, akka anaa wayta xiqqaa jiru, wayta an da'iifaa anaa laafaa san jabeessitee na guddifte, bakka guddaan na geesse kana, yaa haadha tiyya, Rabbi jazaa sii haa kafaluu jedha. Ganamallee wayta seenu, galgalallee wayta galu, wayta bahu, yeroo hunda du'aa'ii tana jedha. Haatillee wa alayka assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuhu yaa bunay, kamaa rabbaytanii kamaa barartanii kabiira, akkuma anaa wayta an umrii kiyya achi deemee atillee umriin kee guddaa ta'ee kana keessatti kabaja naa gootee tola natti oolte, siillee Rabbi jazaa si haa deebi'u jetti haati Abii Hureyraa radiyallahu anhumaa wa ardaahuma. Wakadhaalika haati Abii Hureyraallee wayta Abii Hureyraan salaama kana qara'ee mana seenu, waytuma inni salaama akkanaa qara'ee jecha bareedaa kana dubbatee achii ba'u, Abii Hureyraan radiyallahu anhu wa ardaah, haati Abii Hureyraallee wa alayka assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu yaa bunayya, kamaa barartanii kabiira, akkuma ati anaa dulloome erga atilleen jajjabaatte lachuuttuu nan dagatin, Rabbiin jazaa sii haa deebi'u jetti haati Abii Hureyraa. Haadha Abii Hureyraa qofaa miti. Seenaan waa'ee haadhaa fi abbaadhaan wal qabatu, waan salafni dur haadha isaatii ta'e, waan salafni duraanii abbaa isaatii ta'e, ka akka kiyyaa da'iifaaf jaahilli laafaan dadhabaan kun dubbatuu hin qabu ture silaa. Garuu haa ta'u, akkuma taarika keessatti dubbatamu, aalimticha beekamaa biyya Basraa, saahiba Hasan al-Basrii, Muhammad bin Siiriin radiyallahu anhu wa ardaah. Muhammad bin Siiriin taabi'oota keessaa namni haga isaa jabeessu hin jiru jedhan. Gaaf tokko isaa haadha wajjin taa'u jiru, namni wahii mana ol seene jedhan Muhammad bin Siiriin bira. Inni nama dhukkubsate fakkaatee of gadi cabsee akka waan gabrichi sayyida isaa bira taa'aa jirutti taa'a jedhan. Namtichi ol seene Muhammad bin Siiriin maal ta'een dhukkubsataa jennaan, lakki, inni amalli isaa wayita haadha bira taa'u hunda akkanatti taa'a jedhan. Hanga yeroo haati mana keessa jirtu jedhan, Muhammad bin Siiriin mana gubbaa baheen deemu jedhan, sammuu haadha tiyyaa gubbaa deemuu hin danda'u jedha Muhammad bin Siiriin. Harka ofiitiin fuudhee afaan kaaha jedhan. Muhammad bin Siiriin rahimahullahu rahmatan waasi'a. Wakadhalika Al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri illeen haadha ofii kabajuu keessatti akkuma dubbatamee dabre, gaafa haadha awwaalee gale boohee imimmaan gannaqee maraate isa qabuu dadhaban jedhan. Balbala jannataa duraan banaa jirutu narraa cufame, akkamitti hin boonne jedha Hasan al-Basriin radiyallahu anhu ardaa. Wakadhalika salafa duraanii keessaa, taabi'oota keessaa kan Nabi Muhammad ragaa baheef sallallahu alayhi wasallam annahu sayyidu attaabi'iin, sayyida taabi'oota, dura bu'aa taabi'oota warra sahabaatti. Taabi'oota jechuun warra sahaabaa argee sahaabatti saahibee yookiin argee osoo islaamuma irra jiru duniyaa irraa deeme taabi'a jedhama. Warri sahaabaa arge keessaa namni cimaan ulfaataan, namni guddaan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ragaa baheef Uwaysa al-Qarani. Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wasallam, ya'tii rajulun ma'a amdaadi ahli al-Yaman, warra naggaadotaa fi imaltuu yaatota Yaman irraa gara Madiinaatti yaa dhuftu keessa namtichi tokko dhufuu taa'a jedha Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Maqaan isaa Uwaysa al-Qaranii jedhama jedha Nabi Muhammad. Wakaana Uwaysa al-Qaraniin kun haadha isaatti tola ooluu keessaa honga gahe, daangaa gahe jedhan. Wakaana bihi baras, dhukkuba soomii jedhan, barasa, dhukkuba qaama nama addeessu saniin qabamee ture. Faburi'a minhu, isarraa fayye, illaa mawdi'a dirhamin alaa baxnihi, waan hanga saantimii xiqqoo fakkaattu takka garaa isaa irratti hafa jedhan Nabi Muhammad. Haadhatti tola oolurraa daangaa gahe. Yoo inni dhufee Madiinaa seene, yaa Umar. Rasuulli Rabbii Umariin akkas jedhani bar. Yaa Umar, gaafa inni dhufee Madiinaa tiyya qubate araarama Rabbii gaafadha, akka inni Rabbiin isinii kadhatu araarama Rabbii jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Uways al-Qaraniin sababa haadha isaa tajaajiluutiif Nabi Muhammadiin osoo hin argin Nabi Muhammad jalaa duniyarraa deeman. Gaafa inni Madiinaa dhufu Nabi Muhammad duniyarraa godaanan, nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Sababa san sahaabaa ta'uu dadhabe. Garuu immoo waan sahaabaadhaa ragaan bahin Rasuulli Rabbi waan sahaabaa tokko ragaan bahin sababa haadha isaa tajaajiluuf jecha Nabi Muhammadiin jireenyaan dhaqqabuu dadhabe. Osoo Yamanii jiru garuu Islaamummaa qabatee Nabi Muhammadiin waan arguu dadhabeef sahaabaa ta'uun isa jalaa dabarte. Garuu carraan afaan Nabi Muhammadiin faarfamuu isaa, carraan inni nama guddaa ta'uu isaa, carraan inni du'aata warra sayyida taabi'ootaa keessaa dura bu'aa dura ta'a ta'uu isaa afaan Nabi Muhammadiin sartifikeetni taarika keessatti eenyufuu kenname hin beekne Uways al-Qaranii kenname. Umar ibn al-Khaxxaab wayita warri Yamanii dhufu hunda Abaa Bakri Siddiiqtu gaafataa ture dura. Osoo duniyarraa hin deemin Abaa Bakri warra Yaman irraa dhufu, "Hal ra'aytum rajulan yuqaalu lahu Uways al-Qaranii?" jedhaan warra Yaman irraa dhufu. "Isin keessa nama Uways al-Qaranii jedhamu beektuu? Way argitanii?" jedhaan Abi Hureyraa, Abi Bakri Siddiiq. "Qaaluu laa" jedhan, namni martuu hin beeynu jedhan. Nama beekamaa miti waan ta'eef. Li'annahu kam min ma'ruufin fil ardi wa majhuulin fis samaa. Nama meeqatu ka dachetti namni marti isa beeku, ka samii keessatti malaa'ikaan takka isa hin beekne jira, ulfina takka samii keessaa hin qabne. Wa kam min majhuulin fil ard. Nama meeqa jira ka dacherraa namni isa hin beeyne. Wa ma'ruufin fis samaa. Samii keessatti namni marti isa beeku, malaa'ikaan marti isa beektu, ulfinaa fi kabajaa fi hojiin gaggaarii samii keessatti beekamu jira. Beekamtiin lafarraa yoo beekamtii samiitii wali hidhatan qabaan, beekamtiin lafarraa beekamtii Rabbii walitti hidhatan qabaanne, beekamtii malaa'ikaa ilaahiitii walitti hidhatan qabaanne, beekamtiin lafarraa zeero. Hal ta'rifuuna ahadan ashharu min Ibliis? Hal ta'rifuuna ahadan ashharu min Fir'awn? Addunyaa kana keessaa namni haga Ibliisaa beekamtii qabu jira? Namni haga Fir'awnaa beekamtii qabu jira? Garuu beekamtiin sun way jara fayyade? Beekamtii saniin adada beekamtii argataniin abaarsa argatan. Salphina argatan waan ta'eef Abi Hurayra eenyu Ibliisaa fi Fir'awn. Lidhaalik Uways al-Qaraniin lafarratti nam isan beeku. Kanaaf warri Yamanii isa wallaale. Garuu Nabi Muhammaddu isa beeka. Sayyidu waladi Aadam sallallahu alayhi wa sallam. Namni tokko sartifikeeta isaan kennine Nabi Muhammad sartifikeeta isaa kenne. Ulfina kana guutuu eessaa fide beekta? Haadha isaa jalatti gale. Haadha isaa tajaajile. Haadha isaatti jireenya isaa guutuu kenne. Gadaa Umar ibn al-Khaxxaab keessa naggaadota warra Yamanii wajjin Madiinaa Nabi Muhammad alaa saakinihaa afdalu salaati wa azka tasliim dhufe. Akkuma tasaa osoo gaafatu irra bu'e Umar. "Nama Uways al-Qaranii jedhamu beektanii?" "Eeti." "Eessa jira?" "Dhufee nu wajjin Madiinaa gahee jira." "Eessa jira amma sa'aa kana?" jennaan, "Meeshaa keenya itti dhiifanne laga keessa jira" jedhanii. Umar asii Abaa Bakrii fi Ali ibn Abi Xaalibii fi sahaabota duniyarra jiran qabatee, nama afur shan akkas ta'u taarika keessatti ka himamu qabatee wayita inni gad bu'u Uways al-Qaraniin ulee isaa dhaabee sutraa godhatee salaataa jira. Hagi inni salaata fixatu eegeeti Umar ibn Khaxxaab wayita inni salaata xummure, radiyallahu anhu ardaa'a, wayita inni salaata xummure itti dhufee, "Ati Uways al-Qaranii jedhamtaa?" "Eeyyan." "Duraan dhukkuba barasaatu sirra ture?" "Eeyyan." "Fayyitee jirtaa waan hanga saantimii malee, waan hanga saantimii xiqqoo takka sirratti hafe malee?" "Eeyyan." "Ati haadha keetti tola ooltee beektaa?" "Eeti, kanumaan ture jiruu tiyya" jedheen. "Maarree awwanni kana si gaafadheef waan biraatimi. Nabi Muhammaddu gaafa duniyarra jiran Uways al-Qaranii Madiinaa dhufuu taa'a. Gaafa inni dhufe akka inni araarama Rabbi isinii gaafatu gaafadhaa jedhan Nabi Muhammad. Ani Umar ibn Khaxxaabi amiira mu'minaa naan jedhani. Kun Ali ibn Abi Xaalibii, kun sahaabaa Nabi Muhammadi, araarama Rabbii nuu gaafadhu jedhanii." Irra filamtoonni sahaabaa, dura taa'aan sahaabaa Umar ibn Khaxxaab bar. Isatu Uways al-Qaranii araarama Rabbii naa gaafadhu jedheen. Ulfinaa fi sharafa, badhaasa uffata ulfinaa kana guutuu Uways al-Qaraniin eessaa fide beektaa? Haadha isaa jalaa fuudhe. Haadha isaa irraa argate jechuudha. Uways al-Qaraniin maal nu barsiisa? Guddachuu barbaannaan haati yoo duniyarra jiraatte, abbaa yoo duniyarra jiraate, achi balballi hulaan. Ulfaachuu barbaannaan addunyaa aakiratti bakka ulfinaa dhaqqabuu barbaannaan haadhaaf abbaa kee qabadhu jedha Uways al-Qaraniin. Uways al-Qaraniin rahimahullahu rahmatan waasi'a. Umar ibn Khaxxaab erga kana arge, bakka bareedduu sii godhe, jireenya bareedduu keessa si jiraachisa, Madiinaa nu bira qubadhu jennaan, "Ani kana hin barbaadu" jedhe. "Ani ilma namaati waliin makamuu hin barbaadu" jedhe. Li'annahu sababni connectioniin isaa asii miti. Gara samii kana dalaga. Networkiin isaa gara samaawaataa kana keessa jira waan ta'eef. Dachee kanarraa makhluuqa ilma namaa kanaa wajji wali hidhannaan qabu inni. Hariiroon isaa murtabixaa bil arshi. Arshii wali hidhata qabdi. Allahu akbar. Borumtaa yoo inni gaafatu Waysal Qaraniin meeshaa isaa fe'atee bakka namni itti na beeken jiraadhu jedhee meeshaa isaa fe'atee dhahaba ila shaami fariidan wahiida baqatee biyyaa bahee Shaamiin qubatee dhagahe Umar ibnul Khaxxaab radiyallaahu anhum ajma'iin. Tola ooltummaan haadhaaf abbaa keetii ulfina hagana gahu addunyaa aakiraa gubbas sii kenniti. Rabbiin nama haadhaaf abbaa duniyaa gubbatti yoo jiraatan dhaqqabatee itti milkaa'u nu haa taasisu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.